Makanko tolera dabalan jedama itana ogana biro qonna fi itigafatama demi misom belle da oromiyat kanandura kallatti oje kan oje cha turre ni jijirama baye qaba jijirama kan qaba chu dende mo at least initiative ota qabanne gara dammatini barakuma lama fuda sadi jalkamde kan oje cha jirura shakana wajin bara darbe toni kuma torba tami torba akaskani omishame barakana mo gara garu manjiru gara kuma toni kuma saddet tami jaati already barakana omishame ne karosine kan ni trema turre aduma sanani already toni kuma saddet tami ja barakana omishe damar ga chu dende ni raicha omishti kan maalin madaaluu dandeenya already qotee bulaan already naannoo jimmaa iddoo adda addaa kana yeroo laallu oomisha kanaan dura argachaa turan kunuunsa isaas sirriitti dabaluudhaan hubannoo naannoo sanatti argataniirraan kan ka'e oomishi keenya already dabalataan jijjiirama qaba gaagura tokkorraas illee oomisha argatan already dabalaa dhufee jira jechaa dargee inisheetivii kana jalqabne kunillee dabalaa kan dhufe ta'uusaati daataa nuti qabnu kan agarsiisu. Oromiyaatti gaagura ammayyaa meeqa turaaf simee jira gammatti? Already bara baraanis ilaaluu dandeenya. Shedivi kana yeroo jalqabnu 2013 gaagura 25 qofa kan raabsine bara darbe gara 51.5 kan raabsine bara kana wanti adda hojjenne irreenne dhaabbilee paartneroota warra nu gargaaran illee qooda fudhattoota adda addaa hojii kana keessatti hirmaachisuudhaan bal'inaan akkatti deemnu ta'ee jira. Karoora waliigala isaa kan qabnu waliigala gaagura ammayyaa raabsine inni kan bara kana qabannee jirru gaagura 3,25 qabannee jirru jechaadha. Hanga ammaatti kan raawwannee jirru inni kaan hojii keessa ganaa hojjechaa kan jiran ta'uusaati. Gara 2,775 already raabsinee jirra jechuudha. Kun jijjiirama kamiin dhufe kan jedhu yeroo adda addaa qooda fudhattoota adda addaa yeroo adda addaa mari'achiisuudhaan dhaabbileen adda addaas dhuunfaadhaan kallattii adda addaan kan hojjetan jira. Amma hojimaata keenya keessatti galchine isaanillee hojii kan akka deeggaran gochuudhaan bara kana kallattii sanaan itti deemnee jijjiirama guddaatu jira jechuun hin danda'ama jecha. Oromiyaa keessa damma gosa akkamiitu jira? Dammi oomisha damma kanarraa oomishan kanniisii oomishtu irratti hundaa'a. Dammi adiin hin jira, dammi diimaan hin jira, ka gurraachaallee hin jira. Gosa adda addaa irratti jechaadha. Muka isaanii abaaboo isaanii irraa fayyadan fakkeenyaaf amma dheebicharraa hojjetu naa ta'e dammi dheebicharraa oomishu damma gurraacha jedhama jechaadha. Kallattiima kanaan dammi gara keelloo fakkaatus hin jira. Gosa adda addaatu jira jechaadha. Dammi inni kun maalirratti hundaa'a? Abaaboo isaanii irraa funaannatanii hojjetan sanarratti kan hundaa'u ta'a jechaadha. Gosa adda addaatu jira. Beekamaa kan ta'an damma adii diimaa kanaa fi gara gurraacha kanaa gosa sadiitti onnee ilaaluu hin dandeenya jechaadha waliigala isaa. Oomisha damma kanaa fi haala qilleensa akkamiitu tola jettu? Egaa gosi kanniisaa gosa adda addaatu jira. Kanniisi kun kanniisi kan gammoojjiin jirti gammoojjiitti kan ta'uun jira jechaadha. Haalli qilleensa gammoojjii gosa kanniisa gara gosa shaniitu jira jechaadha. Kanniisonni kanniisi kan baddaa jira kan badda daree jiru jechaadha. Haaluma sanaan amma Oromiyaa keessatti iddoo baay'ee baddaarraan kan hafe iddoo hundumaa naannoo atiliist bosonni jiru bishaan gahaa argatanii nyaati gahaan jiraate iddoo sana hundumaatti kanniisi kan ta'uu isaati. Ibiin amma naannoo magaalaa keessatti illee oomishuun hin danda'ama jechaadha. Kanaafi iddoo hundumaatti bal'a agiroo ikoolojii qabnu hundumaa keessatti kanniisi kan ta'an ta'uu isaati kan ilaallu jechaadha. Warreen qabatamaanis kan jiran. Carraa oomisha dammaa biyya kun qabdu? Carraa oomisha damma bal'aa jira kana milkeessuu dandeessitti moo itti deemaa jirtan? Inni kun Oromiyaan already baay'ee potenshaala guddaadha kan isheen dammaan qabdu. Keessumattuu agiroo ikoolojii naannoo kana keessa jiran maatii kanniisaa gara 1,370,770 ol kan ta'an maatii kanniisaatu jira jechaa kolonii kan jennu sana. Inni kun already haalama jalqabnee jiru riisoorsii jiru kana yookaan immoo kuufama qabeenyaa jiru kana guutumaa guutuutti fayyadamneerra jechuun hin danda'amu. Isa kana fayyadamuudhaa fi bal'inaan itti deemuuf hennee already karoorri addaa qabamee jira jechaadha. Yeroo taanutti hojii kana waan qabdu guutumaa guutuutti fayyadamtee jechuun hin danda'amu jalqabbiirra jirra jechaadha ammallee. Wanta ammas jalqabamee jiru kuni sirriitti oomishuu akka dandeenyu bal'inaan oomishuun akka danda'amu Oromiyaa keessatti kan namatti agarsiisudha jechaadha. Daataa nama qabnuu fi oomisha ammas sassaabamaa jiru kun kan nutti agarsiisu kana waan ta'eef ammallee hojiin kun hojii gana baay'ee kan nu gaafatu ta'uusaati. Sirriitti bal'inaan kan itti deemnu ta'uusaa kallattii sanaan kan ilaalaa jirru jechaadha. Inisheetivii kana dammaa eegalame kana milkeessuuf maaltu hojjetamaa jira? Oromiyaa galaana dammaa goona inneeti bara 2013 Jimmarratti kan labsame. Labsii Jimmaa inneeti kan dammaa kana ka fudhannee hojjechaa jirru jechaadha. Yeroo jalqabnu godina jaha keessatti garuma lixa Oromiyaa Wallaggaa Arfannee dabalatee Jimma gara Beddellee Lubbaabor kana gara godina torbaa keessatti kan jalqabne. Inni kun oolredii amma yeroo ammaa kana gara godina 15 hin geenye jirra jechaadha. Fedhiin naannoo kanatti bal'inaa waan dhufee jiruufi inni kun babal'achaa jira jechaadha. Kanarraa kaaneet amma barattaanu kana bal'inaan itti deemuuf jennee inisheetiviin kun sirriitti babal'atee deemuu qaba jennee gaagura amma gara 3,000 inisheetivii kanaan hin hojjenne kan qabannee jirru jechaadha. Amma
gara miliyoona tokkootti guddisuun hin danda'ama. Potensiyaalii ishee yookaan immoo kuufama qabeenyaa kana sirriitti hin fayyadamne waan ta'eef bal'inaan hin hojjenne naannoo sanarratti sirriitti riisoorsii kana itti fayyadamuun hin danda'ama kan irratti jedhuun haala sanaan karoora kana karoorsinee itti deemaa jirra jechaadha. Waggaa dhufuu irratti jechaadha. Kun maal nutti agarsiisaa qonnaan bulaan sochii isaan gochaa jiran ifin dargaggoonni gurmaanii naannoo kanarratti hojii isaan jalqaban baay'ee kan nama hawwatu waan ta'eef haala sanaan kana babal'ifnee itti deemna kan jedhuun garuummoo jijjiirama guddaa qaba. Erga inishiyeetivii kana jalqabnee bu'aa dammaallee hawaasni keenya warri gaaguratoonni jechaadha qonnaan bulaan gaagura irratti hojjetanii bu'aa kan erga argataniiti warri kallattii sanaan akka isaan itti deemanii fi kan isaanis dhandhamatanii kana bal'ifnee hojjechuu qabna kan jedhu. Gama carraa hojii uumuu keessatti oomishni dammaa gahee akkamii qaba hojiin hojjetamaa jiru irratti? Qonna keessatti carraan hojii uumamaa jiru keessaati gara 65% kan ta'u hojii qonnaa irratti carraan hojii dargaggootaaf hojii dhabdootaaf kan uumamee jiru jechaadha. Isa kana keessaa immoo yoo ilaallee gara kan misooma beelladaa irra caalaa karaa kallattii kanaan carraa hojii dhabdootaaf bal'inaan kan uumee jirudha jechaadha. Sagantaa kanaan oredii kan qabannee itti deemaa jirru gara qonnaan bultoota yookaan gaagurtoota 60,000 isa kanarratti hirmaachisa inneeti kan qabannee jirru. Bara sirtaan immoo olmoost isa 60,000 kana gara 200,000 ol guddifna kan jedhuun kallattii sanaan itti deemamaa jira. Haaluma sanaanis dhaabbileen adda addaas kan waliin hojjennu jiru. Isaanis oredii dargaggoota gurmeessuudhaani atileet waldaadhaan kan hojjetanii fi bu'aa qabeessa bal'inaan kan ta'an jiru jechaadha. Carraa hojii dhabdoota baay'eedhaaf uumee jira. Oomisha dammaa kana hojiin gabaa biyya alaa hojiin kan akka inni gara biyya alaatti deemu gochuudhaa fi olmoost ammallee damma jechaadha gabaa Awurooppaa keessa galee kan jiru jechaadha. Dammi kan biyya keenya Ilubbaaboor kana fudhannee naalaal ibiin Shawaa Kibbalixaa kana naannoo Haroo Wancii kan jiru gabaa Awurooppaa keessa biyya Xaaliyaanii biyya Jarmaniitti kan ergamaa jirudha jechaadha. Isa kan akkamittiin sarara qabsiisnee haala hojimaata jiruun sirni gabaa isaa miijee itti deema kan jedhu irratti hojjetamaa jira jechaadha. Biiroo daldalaa hojiin wanti hojjechaa jiru jira. Paarkii indaastirii keessattis gara bulbulaatti dhaabbati tokko jalqabee jira. Isaa wajjinis chanchala gabaa kana uumnee oomisha dammaa kana argatee immoo proses godhee gara biyya alaatti illee akka deemu jechaadha. Sirna isaa eeggatee kallattii sanaan akka itti deemamu wanti hojjetamaa jiru jira jechaadha. Inni biraan immoo yuuniyeenonni illee kabunaa qofa osoo hin ta'in dammas duukaa akka hojjechuu danda'an gabaa biyya alaaf akka hanga dhiyaachuu danda'utti akka itti deeman wanti jalqabame jira. Naannoo kanarratti baay'eetu nu hafaa ganaa kan irratti hojjennuudha jechaadha. Bal'inaan gabaa addunyaa keessa seeneera jechuun hin danda'amu. Garuu immoo gabaa Awurooppaa keessa oomishee kan beelladaa kun baay'een hin seennee jechaadha. Damma kan seenee jiru kan akkamittiin sarara isaa qabsiisnee itti deemna kan jiru naannoo kanarratti kan nu barbaadu ta'uu isaati jechaadha. Qooda fudhattoota adda addaas mari'achiisuu barbaada. Lammaffaa immoo qulqullina isaa wajjin qulqullina dammaa kana kan laabiraatooriin akkasiis biyya kana keessa hin jiru. Isa kana immoo yuunidoo kan jedhamu dhaabbata tokko wajjin laabiraatooriin qulqullina dammaa to'achuu danda'u. Moosterii isaa haalli dammi yeroo itti muramu qaba. Yeroo isaa eegamee muramee qulqulluu ta'e gabaa keessa akka dhiyaatu gochuudhaa fi isaanii wajjin illee wanti hojii jalqabne jira jechaadha. Kanaaf haala sanaan gara fuulduraatti bal'inaan hojii kan nu barbaadu ta'uu isaati naannoo kanarratti jechaadha. Oomisha dammaa kana guutummaa godinaalee Oromiyaa keessatti babal'isuuf akka hojjechaa jirtan akka asitanittuu caalaa hojii hubannoo uumuu wajjinis ta'ee dhimmoota garaagaraa wajjin waan akka bifa addaatiin eegaltee nu jiraata. Egaa inni kun kan jalqabne amma inishiyeetivii keenya godina jaarraatti jalqabneeti gara godina 15 kan geenye akkas yeroo jennu inishiyeetivii kanatti achi ga'e malee Oromiyaa guutuu keessatti dammiin hojjetama hojiin misooma dammaa jira. Isa kan akkamittiin ammayyeessinaadha. Yeroo kana jennu immoo gaagurri aadaatiin barbaadama. Gaagurri aadaa yoo jiraate malee gaagura ammayyaa kana fayyadamuu hin dandeenyu waan ta'eef kanniisi achirraati gara ammayyaatti kan jijjiirru jechaadha. Kan achi tiraansfer kan godhamu achirraa waan ta'eef gaagurri aadaa sun illee kunuunfamee oomisha isaa akka dabalu gochuun hin danda'ama. Oromiyaa guutuu ifin gammoojjii keessatti gara Booranaa fa'a irratti wanti yaaleedhaaf jalqabame jira. Qorannoo qonnaa yaabilloo wajjin naannoo sanarratti wanti jalqabame jira gara gammoojjiitti illee kanniisi hin taate jechaadha. Kanaaf Oromiyaa guutuu keessatti hin ta'a. Kanaaf immoo inishiyeetivii kana oredii kanuma mootummaan dhiyeessu qofatu hin ta'e qooda fudhattooti naannoo kanarratti hojii kana hojjetan hundumtu deeggarsa gochuu barbaada jechaadha. Deeggarsa yoo goone Oromiyaa guutuu keessatti aanaalee keessumattuu hojii kanaa fi potenshaala qaban irratti hojii kana bal'inaan hojjechuun hin danda'ama. Isa kanaaf nullee xiyyeeffannee itti deemuudhaa fi oredii bara dhuftu kana karoora addaati qabannee kan jirru jechaadha. Hojii kana bal'inaan hojjechuudhaa fi karoorri addaa qabamee jira. Inni kun immoo sosochii uummataa uumuu barbaada jechaadha. Marii barbaada. Fudhattoota hundumaa hojii mari'achuu barbaada. Abbootii qabeenyaa ifin qotnaan bulaa dhuunfaatu hin ta'in abbootiin qabeenyaa illee bal'inaan naannoo kanarratti akka hirmaatan wanti jalqabame jira. Gara gaagura 500 gara 1,000 kan qaban jiru. Kana bal'inaan abbootiin qabeenyaa illee irratti hirmaatanii oomishii dammaa kun bal'inaan akka oomishamu yoo barbaadame jechaadha. Kallattii kanaanis hojjechuudhaaf karoora addaa qabannee jirra.